السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فول ربي درتي برو أكمل كوينو نمو ألكاني مسجد كان إرات مرة دين كن يقد هذا بنو دين قد بنان دنيا ما لباسا نما ربي فكن يساتو بداسا وقا شندورا نانو سومالي رابوكاني قدنا دانانو فنفنة مقالا لغتافو لغدادي كوباني mana jala gubbaan qorqorroo keessa jiraacha raashin harka namaa eeggachaa turrus iddoo itti salaannu dhabuun qalbii nu cabsee xiqqaa guddaa dhiiraa fi dubartiin masjiida ijaarrachuu murteessinee lafaa ol kaane qabeenyallee qabaachuu baannu rabbii guddaa abdannee namuu lukkuu hanga lubbuutti waan qabnu aarsaa goone waggoottan sadeen darbaniif masjiida ijaarrachuuf xaarii hedduu keessa dabarree masjiida kana sadarkaa kanarraan geenye kanaan durallee waan hedduun nu gargaartanii nu qobsiiftanii har'aas masjiida kana asiin geenye irraa xumurachuuf humnaaf dadhabannee isinitti iyyachuuf dirqamnee nuun jedhu lammiileen keenya kunneen masjiida kana irraa xumurachuudhaaf gaafa guyyaa 14 baatii 5 bara 2015tti ulamaa'ilee gurguddoo sheekota du'aatota garaagaraatii fi munshidoota babbeekamoo biyyattii maraaf hirrannee sagantaa guddoo fi seena qabeettii taate qopheessinee isin eegaa jirra waan ta'eef namoonni muslima taatanii waamicha kana dhageessan martinuu akka nurraa hin hafne maqaa rabbii guddaatiin isin gaafannaa nuun jedhu lammiileen keenya kunneen kanneen biyya keessaas ta'ee biyya alaa jiraattanii sagantaa kanarratti nuuf argamuu hin dandeenyes waan qabdaniin karaa lakkoofsa herreega baankii iskiriin irratti mul'atu kanaan masjiida kana irraa xumuruu keessatti gahee keessan baadhaa isiniin jenna. Nagadde gabaasa guduunfatte galaana siidaan nu milkeesse ikoraan keetu caalaa.